بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، akkam nagaa jirtu? Fayyaa baga jiraattan isiniin jedha. Baga Rabbiin guyyaa kanaan, yeroo kanaan, sa'aa kanaan nuti, alhamdulillah rabbil alamin, Rabbii kiyyaaf galanni hagee isiniin jedha. Har'a viidiyoo haayaa isinii qabadhee dhufe. Viidiyoon kunillee akkuma agartan affeerraa qaban ture. Maashaa Allah, akkaan namatti tola, akkaan nama gammachiisaa. Hedduu takka affeerraa gaarii ture, yeroo gaarii ture, guyyaa gaarii ture, alhamdulillah rabbil alamin isiniin jedha. Kana fakkaataa dhugaa viidiyoo awwalarraa ilaa xumuraa isinii waruu yaada qaban ture, walaakiin naaf hin mijannee akkasitti babbareechee tottolchee waraabuu fi namni affeeramellee waan dhiira tahaniif dhiira keessa deemanii ani suuraa isa waruun ni ulfaata. Kana haguman kophaa kiyya qoqopheessaa jiru irraa yaani cinaa isinii waraabee isiniin jedhaa. Warroonni YouTube kiyya faaraa kana sama like, share, subscribe godhaa isiniin jedhaa. Garuu hedduu takka namatti tola ture. Sanii kana fakkaataa raa'ii keessan immoo haga tole, waan bade, waan nama gammachiisu, waan nama hin gammachiisne illee comment jala naa kaahaa, yaada keessan ilaalaa isiniin jedhaa. Keekiin illee kana fakkaata. Ustaazni keenya illee akkuma agartan keekarra keenya akkanatti qopheessinee qophii bareedaa dheebdii qaba gaa akka kiyyatti. Kunillee nyaataa yaani haguma dandeettii keenya qopheessee haguma dandeettii kiyyaatti siniin jedhaa. Kana fakkaataa nyaanni namnillee hedduun mi'aane nama muraasa. Akkisii like, share, subscribe godhuu hin dagatinaadha. Warroonni YouTube kiyyaa faarii taatanii siniin jedha. Asumaan affeerraa kiyyaa kuni kuduraa xibsii, qayyi waxii, allichaa, alhamdulillah, salaaxaa, asiir, bishaan, yaani alhamdulillah rabbil aalamiin, Rabbii keenyaaf galanni haa geehu siniin jedhu. Obboleen kiyya, kan qabnu keessa Rabbiin barakaa nuu haa kaahu, kan qabne Rabbiin nuu haa dabalu, rizqii barakaa qabdu namuu Rabbiin haa kennu. Jiru biyya namaa tana keessa, cinqii tana keessaa nu baasee jiru biyya keenya bal'aa hojjettu, nyaattu, dhugduu, ciistuu, kaatu namatti tolu san Rabbiin nuu haa tolchu. Kaasatan jiru biyya Suudii akka jiru biyya kaaniillee namaa hin mijatu jechuu. Dhugaa dubbachuu fi jiruu sodaachaa dhiphachaa hojjettullee nyaattullee akkasitti jiraattu jechuu. Akkisii gaa haguma dandeettii keenya, haguma wanni keenya, alhamdulillah rabbil alamin isiniin jedha. Akka isinitti tolu inshaallah abdii qabaa. Yaada qabdanillee comment jala kaahaa isiniin jedha. Hagaa viidiyoo biraa hin walitti deebinutti naaf galatoomaa, ulfaadha. Ammallee irra deebiin subscribe godhuu hin dagatinaa, laazim subscribe godhuu qabdanii isiniin jedha. Kunillee kennaa ustaaza keenyaa bitee, ustaaza ibsaadhaa bitee, garuu guddaa osoo hin taane ani huma xiqqoo takkaa jechuudha. Kana fakkaataa haga dhuma kanaa na waliin haga dhuma viidiyoo.